Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun oduuwwan gurguddoo tibbanaa biiroo kominikeeshinii Oromiyaatiin dhiyaatudha. Oduuwwan keenya gurguddoo tibbanaa dhimmoota hawaasummaa, dinagdee fi siyaasaa kan biyyaaf kan naannoo qabannee dhiyaanneerraa oduu waliin angaaddisee taanaati nu waliin tura. Manni marii bakka bu'oota uummataa bara hojii arfaffaa walgahii idilee 33ffaa taa'een labsii 3 qoratee raggaasiseera. Labsiiwwan sadan raggaasifaman keessaa inni tokko akkaataa balfa gogaan gatuun danda'amu irratti kan xiyyeeffate yoo ta'u, labsiiwwan hafan lamaan immoo waliigalteewwan liqiiti. Waliigalteewwan liqii kunneenis damee qonnaa fi eegumsa fayyaa dubartootaa fi shamarranii fooyyessuuf gargaaru irratti kan xiyyeeffate ta'uu ibsameera. Manni marichaa labsiiwwan dhiyaatan sagalee guutuun kan raggaasise torban kana keessa. Ministeerri Muummee Federaalaa Dr. Abiy Ahmed naannoo giddu galeessa Itoophiyaa godina Haadiyyaatti ijaarsa misooma koriidarii mandaraa moodela baadiyyaa eegalchiisaniiru. Ministeerri Muummee fuula miidiyaa hawaasummaa isaaniirraa odeeffannoo ka'aniin hojiiwwan misoomaa tola ooltummaa ganna magaalaatiin eegalaman baadiyyaa waliin walitti hidhuu fi hojii hojjetamu keessaa tokko kan ta'e hojii misooma koriidarii baadiyyaa eegalchiisan ta'uu ibsaniiru. Naannoo giddugaleessa Itoophiyaa godina Haadiyyaa aanaalee moo ganda Dubbachootti sagantaa eegalchiisan misooma koriidarii mandara qonnaan bulaa moodela eegalchiifamus ibsaniiru. Dr. Abiy ergaa isaaniin mandaroonni moodelli kunneen ijaaramuun qonnaan bulaan hojii qonnaa hojjechaa jireenya fooyya'aa akka jiraatuuf kan dandeessanidha kan jedhan torban kana keessa. Hojii misooma nisheetii fi qonnaa magaalaatiin wabii nyaata jiraattotaa magaalaa mirkaneessuun carraa hojii dargaggootaaf uumaa jira jedhani sadarkaa pirezidaantii itti aanaatti qindeessaan kilaastera baadiyyaa obbo Addisuu Araggaan. Magaalaa Moojootti hojiilee nisheetii fi qonnaa magaalaan hirmaannaa uummataa fi tola ooltotaa walitti qindeessuun kilaasteroota horsiisa horii aannanii, horsiisa lukkuu, gabbisa loonii, misooma qurxummii fi kilaastera misooma kuduraa hundeessuun hojii fakkeenyummaa qabuu fi bu'aa qabeessummaa ta'ee hojjetamaa jira. Hojii misooma nisheetii fi qonnaa magaalaatiin hojjetamaa jiru wabii nyaataa jiraattota magaalaa mirkaneessuun akkasumas carraa hojii dargaggootaa fi uumuudhaan bu'aa abdachiisaa ta'e galma'aa jira jedhaniiru. Magaalonni bakka oomishni itti gurguramu qofa osoo hin taane humna oomisha guddaa akka qabaatan qabatamaatti agarsiisaa jira kan jedhan torban kana keessa. Naannoo Oromiyaatti bara kana barattoonni miiliyoona 1 ol ta'anii qormaata naannoo fi biyyaalessaa akka fudhatan biiroon barnoota Oromiyaa ibseera. Dabalata oduu kana Marshaa Shophaa akka taanutti qindeesseera. Biiroon barnoota Oromiyaa qophii qormaata naannoo fi biyyaalessaa ilaalchisuun miidiyaalee fi ibsa kenneera. Naannoo Oromiyaatti qormaata naannoo fi biyyaalessaa barnaatii fi qophii gaan taasifamaa jiraachuu hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo ibsaniiru. Naannoo Oromiyaatti bara kana barattoota miiliyoona 1 fi 594 fi 443 qormaata naannoo fi biyyaalessaa kan fudhatan ta'us ibsaniiru. Kana keessaa qormaata naannoo kutaa 6ffaa kan fudhatan barattoota 769 fi 176 yoo ta'u barattoonni 592 fi 224 qormaata naannoo kutaa 8ffaa kan fudhatan ta'uu dubbataniiru. Qormaanni naannoo kutaa 6ffaa caamsaa 26 bara 2017 fi kutaa 8ffaan immoo caamsaa 28 bara 2017 wiirtulee qormaataa 1000 fi 305tti kan kennamu ta'uu eeraniiru. Barattoonni 233 fi 43 ta'an immoo qormaata biyyoolessaa kutaa 12ffaa kan fudhatan ta'uu himanii kana keessaa barattoonni 233 fi 43 ta'an immoo qormaata biyyoolessaa kutaa 12ffaa kan fudhatan ta'uu himanii kana keessaa barattoonni 27 fi 304 karaa oonlaayinii kan qoraman ta'uu eeraniiru. Wayita yeroo qormaataa kanattis maatiin ijoollee isaanii jajjabeessuu akka qabanii fi barattoonni immoo waraqaa qormaata isaanii qulqullinaan qabu akka qaban Dr. Tolaan kan dhaaman torban kana keessa. Biiroon Public Service fi misooma qabeenya namaa Oromiyaa sirna hooggansa qabeenya namaa ga'umsa irratti hundaa'e diriirsuun kenna tajaajila saffisaa fi qaqqabamaa ta'e kennuuf hojjechaa jiraachuu beeksiseera. Dabalata oduu kana Marshaa Shophaa akka taanutti qindeesseera.
Biiroon Public Service fi misooma qabeenya namaa Oromiyaa sirna hooggansa qabeenya namaa ga'umsa irratti hundaa'e diriirsuun kenna tajaajilaa si'ataa fi dhaqqabamaa taasisuu fi xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu beeksiseera. Biirichi hojiirra oolmaa hojimaata ga'umsa irratti manneen hojii naannichaa waliin magaalaa Adaamaatti marii gaggeesseera. Hoogganaa itti aanaan Biiroo Public Service fi misooma qabeenya namaa Oromiyaa obbo Yaaqoob Taaddasaa sanada haammataa ga'umsa teeknikaa manneen hojii mootummaa naannoo Oromiyaa dhiyeessaniin manneen hojii imaammataa fi tarsiimoowwan mootummaa hojiirra oolchuun ce'umsaa fi jijjiirama biyyaa mirkaneessuu danda'an ijaaraa deemuun barbaachisaa ta'uu himan. Sanada haammataa ga'umsa kanaan beekumsa dandeettii fi naamusa Public Service eegamuu adda baasuun sirni hooggansa qabeenya namaa ga'umsa irratti akka hundaa'uu fi kenna tajaajilaa fooyyessuuf kan gargaaru ta'us himaniiru. Itti gaafatamaan waajjira kilaastera horataalee mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shallamaa Imaanaa saganticha irratti argamuun haasaa taasisaniin kaayyoon imaammataa ga'umsa sirna hooggansa qabeenya namaa ga'umsa irratti hundaa'e diriirsuun ga'umsaa fi bu'a qabeessummaa manneen hojii mootummaa naannichaa ol kaasuun sirna kenniinsa tajaajilaa si'ataa fi dhaqqabamaa taasisuudha jedhan. Hanqinaalee raawwii hojii keessatti mul'atan hundeerraa furuu fi leenjiin riifoormii fi haammanni ga'umsaa kun murteessaa ta'uu kan ibsan torban kana keessa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya oduuwwan keenya gurguddoo tibbanaa biiroo kominikeeshinii Oromiyaatiin qabannee dhiyaanne kana irratti xumurreerra. Odeeffannoo dabalataa argachuuf yuutuubii, feesbuukii, teelegiraamii, tiiktookii kallacha Oromiyaa laayik, sheer, kooment, sabskiraayib gochuun ordofaa isiniin jechaa torban oduuwwan kan biroon hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.